أفرأيتم النار التي تورون؟ أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟ نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين. فسبح باسم ربك العظيم. أكسفون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. الله عز وجل يقول ربنا كجب: أفرأيتم ما أديس النار إبدا التي تورون شدة كان الرامي أديسا، ibidda qabsiifattanii shidattan irraa mee odeeysa. Ibidda ayyoon teessan biddeenatti isinii buuftu sun irraa mee odeeysa jechuudha. Ibidda hiraatatti affeellattan sun irraa mee odeeysa jechuudha. Ibidduma shidannu kana hawaatti affeellannu kana gorsa qabaa barkunummaan. أفرأيتم mee odeeysaa boo النار التي تورون، ibidda shidattanii qabsiifattan, ibidda qabsiifattanii shidattan kanarraa mee odeeysa. أأنتم isintu أنشأتم شجرتها mukasii uummate moo أم نحن المنشئون moo nu isinii uume jaabar? Muka ibiddarraa qabsiifattan kana anaa isinii biqilche moo lafarra moo isintu uummate? Muka sun keessa hoo ibiddanaa isinii haaye moo isintu keessa kaayyate? Aboo, isin waa ibiddaa keessan kaayyanne, muka sunillee isin waan biqilfanne, anumaan muka sun isinii biqilchee isinii uume. Maa galata kiyya naa dhabdanii? Mee maalumaan isin godhee galata kiyya diddanii? Mee an isinii godhuu malee maaliin isin godhee na kafartanii, anaa gadi makluuqa kiyya yaamtanii, naa gaditti ooliyaa geebartanii maa gabbartanii jechuudha. أفرأيتم النار التي تورون، ibidda shidattan kanarraa odeeysaame. أأنتم أنشأتم isintu uummate moo شجرتها mukasii isintu uummate moo أم نحن المنشئون moo nuti isinii uume يا ربي؟ Lakkisuman uume يا ربي. كل شجر فيه نار، كل mukaatu ibiddi keessa jira، كل mukaa ibiddiin keessa jira، إلا العناب gambeelloo taate malee. Kulli mukaa rabbiin ibidda keessa nuu kaa'e yoo gambeelloo taate malee. Gambeelloon qofti immoo hin qabdu yaa. Gambeelloon qofti ibidda hin qabdu. Rabbumaa dhorkate isi gorsumaaf nuun gorsuuf. Yoo mukaa tiilachuu mukuma, yoo dachii tiilachuu dachiirraa waliin baate, kun ibidda qabaatee kun ibidda maa dhabee jettee yoo mukuma sunuu gaafatte, ka ibidda qabu sunis an rabbiin na keessa kaa'ee, rabbiin na keessa uume jechuma si hima. Yaa gambeello, ati maaltu ibidda si dhorke, biittuun ibidda qabdi yoo jetteen, anis rabbumaan na keessa hin kaa'in jechuma si himte. لسان الحال, afaan dubbatu osoo hin ta'in. Ammaas mukuma jiidhaa kanaahu, mukuma jiidhaa kana keessa ibidda kaa'e rabbiin. Mukni jiidhaan baarzaafiin alaa lulattu sun hundinuu ibidda qabdi. Kulliin mukaa ibidda qabdi gambeelloo malee, osuma jiituu kanaa jechuudha. لقوله تعالى: الذي أنشأكم من الشجر الأخضر نارا. Dabarsitan kaa suuratu Yaasiin keessatti. Muka jiidhaa irraa ibidda keessanii baasee bar rabbiin dandeettii isaatiin jedhe. Mukuma jiidhaa kana keessatti waa lama walii qabe. Muka jiidhaa keessatti bishaanii fi ibidda walii qabe. Jiidhaan guyyaa cabsatee fi bishaan turraa yaa. Yoo walirra hidee ibiddaa turraa baha. Mukuma jiidhaa kana keessaa hin bishaan isinii uume. Bishaanii ibidda walii qabe. Mukuma jiidhaa irraa hin ibidda isinii baasa. Dandeettii tiyya gadi hin laaltanii. Akkumaan bishaanii fi ibidda bakka takka wali qabe sanittiin, wali qabuu danda'e sunittiin akhiraa isin kaasuu danda'a. Gorsa meeqaa keessa jira sin. Akkumaan ibiddachi keessaa baasettiin qabriirraa isin baasuu danda'a. Akkumaan bishaanii ibidda wali qabettiin isin wali qabuu danda'e dirree maasharaatti. Alla jabeenyi isaa numa jabaadha. Yaa ibiddaa fi yaa bishaan, maaltu bakka takka isin wali qabe jettee yoo gaafatte, rabbumaan waliin nu qabee jechu sii mala لسان الحال. Yaa ibidda kanana silaa bishaan nama dhaamsanii. Muka tokko keessa wajji jirtanii bishaan kun akkamiin si dhaamsuu dhabe isaati yaa ibidda jettee yoo gaafatte, ibidda sun, ibiddi sun siif hima. Rabbumaan narraa dhorkee, ee silaa bishaan nama ni dhaamsanii, Rabbumaan muka keessa narraa dhorkee, ibiddi sun siif himaa lisaanul haaliin jechuudha. Yoo gallaaltee akkasi gallaalte jechuudha. Ajaa'iba! Qul jii yaa Muhammadoo, ayyee eenyuun mee ibidda isinii uume jiini. Ayyaa fara'aytum mee naa odeeysaa jiini. Annaara ibiddarraa mee odeeysaa. Allatii tuuruuna ka shidattan irraa odeeysaahi. Ibidduma shidattan kanarraa odeeysaa. A'antum ansha'tum shajaratahaa sa isintu muka isii uummate moo am nahnul munshi'uuna moo nuutu isinii uume jaa Rabbiin. Rabbumaan nu uume jaa. Rabbumaa. Nahnu ja'alnaahaa nuti ibidda kana ni goone tadhkiratan gorsa isinii goone. Nuti ibidda mukarraa baasuu gorsa goone takka. Mukarraa bahuun san gorsa nu qaba jechuudha. Rabbiin dandeettiin isaa jabduu jechuurraa fudhanna. Takkaahuu ibidduma kanaahuu gorsarraa fudhanna. Ka ibiddi addunyaa kunuu qaanqeen isaa akkana nama gubdu. Maalayyaa ibidda jahannam hamaa sunii jechuu gorsa irraa fudhatta. Innaa nahnu ja'alnaahaa nuti ibidda kana ni goone. Tazkiratan gorsa isinii goone, ibidda aakhiraa irratti tan nama qajeelchitu jechu. Hatunuu kanaa maalayyaa suni. Ibiddi ka ibiddi jahannam dachaa 70 kanaa deebiti oowwa. Dachaa 70 kanaa deebiti oowwahi kan xiqqoon tunuu kana nama gubdu. Qaanqee takka godhanii yoo si qaban halla'uu jettee utaaltalaa damsi gootee. Haaya kan tunuu kana si dhukkubdu maalayyaa tanaa dachaa 70 hoggisii itti deebi'ee jechuu gorsaa keessa jira la. Innaa nahnu ja'alnaahaa nuti ibidda duniyaarraa kana ni goone. Tazkiratan gorsa goonee bar jechu. Ajaa'iba! Rabbiin bishaanuma keessaahi bishaanuma ibidda wal cinaa kaayee bishaan biraa ibidda sii baasa. Ibidda biraa bishaan sii baasa. Bishaanuma baharaa kanarraa ammaas yoo fedhe elektiriika namaa shida. Bishaanuma Abbaay kanarraa yoo fedhe elektiriika nuu shida jechuudha. Bishaanuma kana faayidaa isaa guddina. Ajaa'iba! Dandeettii tiyyaaniin bishaanii fi ibidda bakka takka wali qabe. Eenyuun muka sun isinii uume? Anuma isin uume. Innaa nahnu ja'alnaahaa nuti ibidda kana goone tadhkiratan gorsa goone. Wa mataa'an qananii goone. Lilmuqwiina, lilmusaafiriina, imaltoota karaa yaa'uufillee qananiidha goone. Imaltoonni karaa yaa'u saharaa keessatti, gaffaa keessatti muka oli qabeetuma ibiddatti qabsiifata. Ibidda irraa baafatee ibiddas mukuma kanarraa qabsiifata. Ka shidus mukni kanuma. Achuma taltal jaa bineensis itti asii yaa'u deema. Akkamitti irraa ba'a? Bineensarraa ifirraa dhorkanii. Bineensi yogguu ibidda shidatte sitti asii yaa'u. Cal jettee ofirraa bira raftan jechuudha. Ajaa'ibaa kun ni'imaadha jedhe. Akkatti ibiddi irraa ba'u mukarraa waluma rigan. Waluma riguun irraa baha. Tokko uranii tokko tokko keessa naqanii kan walitti riinaan aaree aareetuma bu'u irraa jedha. Haaya ammallee buuftuu waan ittiin ibidda qabsiisaatuma turre bara. Buuftuu tirikaa. Tirika ni beektan, tirika dur ka dhagaa baatirii harkaa isa dhagaa toppii nyaatu san kan halkan yoo akkasi qabsiifte fallaga jiru san. Sibiila sana. Ka sibiilaa tokko mataarra buuftuu qabaa, buuftuu isaa sana irraa ibidda qabsiisuma turre. Aduurraa aduu qabneetuma waqtawaaree tana aduu gara galchineetuma Qaraa bishingaa kan akka gartee goggogaadha. Qaraa bishingaa ka goggoge takka qaraa boqqolloo ka goggoyte sana irraa solloysnee keessa isii sun adii san kan laaftuu san akkana buuftuu samii gara galchinee isii san dura gubbatti waa xiqqasho gubneeti alatti irraa tolchinaa beeku. Akkana duuba bu'aan sana keessa qabna. Gurra isii san keessa uraa qabdii malee bakka ijji tirikaa waliin hin baatu. Bakka ijaa sun keessa ol neeynee aduu gara galchina. Aduu yogguu gara galchine iftiin isii tokko tokko giraana irra jira. Oofaa oftuma akkana gara galchinaatuma iftiina sun achirra buufna, iftiinni sun haa qaraa sun irra bu'u. Iftiinni sun qaraa sun irra yogguu bu'e irra teessifna, duuba walakkaa irra dhuftu. Itti teessifna, itti eegi gaammatti dhaqee jennee. Akkasumatti haa hin jenna amma. Oggaa xiqqasho akkasitti taa'e fideetuma arraba xiqqoo babaasee buk ja'a. Iftiin ibidda ta'e fuuf goonaan kunoo ibidda ajaa'iba. Achi garagalchineetuma haasa keessa keenya fuuf goona haasaa wali qabateef bakka shidanne ibidda. Ashidaatti waaddanne akkasi gaafatti gaafa gaaratti gaafa ijoollee gizee ashidaa boqqolloo kana fa'a. Ajaa'iba dandeettii Rabbi ilaali. Aduu irraa akka ibidda nu qabsiise. Aduu irraayis qabsiise, muka jiidhaa irraayis nu qabsiise. Kan muka jiidhaa kana irra ajaa'iba. Muka jiidhaa keessa bishaanii fi ibiddi hojjetaa kanaa irra ajaa'iba. نحن جعلناها ibidda duniyaa kana goone تذكرة gorsa isinii goone ومتاعا للمقوين imaltoota karaa deemuufillee qananii goone halkan shidatanii ofirraa bira ciisan. فسبح باسم ربك العظيم Rabbii kee guddaa katee qulqulleessi, Rabbii kee guddaa katee sun qulqulleessi, Rabbii kee guddaa katee qulqulleessi. Yaa Muhammadoo, yaa ilma namaa jechuudha. Subhaanallah jechuudha. Jaabu subhaanallah, qulqullaa'e Rabbi. فسبح qulqulleessi yaa ergamaa kiyya Muhammadoo باسم ربك العظيم maqaa Rabbii keetii guddaa kateessan qulqulleessi, maqaa Rabbii qulqulleessi. Waan biraatiin yaamuurraa, waan biraatiin yayyaamuurraa qulqulleessi. Maqaa Rabbii waa takkaan hin yaamin, maqaa Rabbii Rabbumaa dhiisi jechuudha. Rahmaan namaan hin jaamu, Rahiim namaan hin jaan jechuudha. Maqaa Rabbii keetii qulqulleessi, Rabbumaan yaamii takkaahu aliitti ni dhaamu jechuudha. Maqaa Rabbiitti ali, maqaa Rabbii Ar-Rahmaan, Ar-Rahiim, Al-Malik, Al-Quddus jenna. Maalik faa namaan jechuun numa jira. Maqaawwan keessaa qopheeffamanii jira mire. Hadiisa keessattuu عن أنس بن مالك numa jiru. Maalik silaa maqaa Rabbiitii bara. Aliitti ida'uu wajji dhorka malee akkasii Maalik namaa baasuu numaan qabu. Garuu aliitti ida'uun dhorkaadha. Aliitti idaanaan maqaa Rabbii tahe, maqaa Rabbii ta'uurraa qulqulleessi, aliitti ni da'iin jechuu mataa dura. Aliitti ni da'in, maqaa Rabbii qulqulleessi. الملك alii taariifaa irratti naqan jechuudha. Gaarii. فسبح باسم ربك العظيم takkaa'u bismiin zaa'idaadha. فسبح ربك العظيم Rabbii kee guddaa qulqulleessi waan isaan hin malle hundarraahi. Zaatuma Rabbiitti fedheeha. Zaata Rabbii keetii qulqulleessi waan isaan hin malle hundarraa. Takkaa maqaa Rabbii qulqulleessi namaa yaamuurraa jechuun taha. Gaarii jenne duuba hoo. فلا أقسم بمواقع النجوم. بمواقع النجوم. النجوم. وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. أكس. فلا أقسم laan silaadha, فأقسم jechumaniin kakadha. فلا أقسم laan silaadha, فأقسم jechumaanatti kakadha. فلا أقسم kakad kakadha jechum laan silaadha jenni. Sila jechuun zaa'ida jechuu barga. Silaa jechuu تأدبا مع الله silaa jenni zaa'idaadha jechuurra sila jechuuturra adaba. Isiinis zaa'ida jechuma لأن القرآن لا نقص فيه ولا زيادة. قرآن نقص في زيادة قب. Kanaaf ta'addubaaf jecha آية laan kun silaadha jenni. ولكن زائدة الناس ولكن لا تخلو من فائدة وفائدتها التوكيد يعني واجبي سوف تيسي لانت خنما زائدة ثم معناتي واجبي سوف تيسي خيستي مقار يسين دبي جبي سوف تيسي. Kanaaf Rabbiin itti silaa faayidaa qabaachuu baatte Rabbiin nutti ni ta'u jechuudha. ليس كمثله شيء يبدو sunu kaafattiin zaa'idaadha ولكن لا تخلو من فائدة وفائدتها التوكيد. ليس sun gartee gajjabeessuu teessi kaafattiin sanii. Harfileen zaa'ida zaa'ida jedhan Quraana keessatti hundi miniin zaa'ida laan zaa'ida dilli jennu kun hundi tawkiidaaf teessi waajabeessuu keessatti. فلا أقسم niin kakadha jechuma بمواقع النجوم seennaa urjiin seentuun kakadhe jechu. Rabbiin waan fedhen kakataa mire. Nuti Rabbiin malee waan biriin kakachuu hin dandeenyu. Rabbi immoo makluuqa sarraa waan fedhe ni kakata. Kanaaf seennaa urjiitiin kakate akkas jettanii. فلا أقسم niin kakadha hey. Bimawaaqi'i nujuumi seennaa urjiin seentun kakadhe. وإنه لقسم لو تعلمون عظيم Kakuun kiyya kun osoo beeytanii bar kakuu guddaadha. وإنه kakuun kiyya kun لقسم عظيم لو تعلمون jechu odoo beeytanii bar kakuu guddoodha jechu. لقسم kakuu عظيم guddoo taate لو تعلمون silaa beeytanii jechu taqdiimaa ta'khiira goone. لقسم kakuu guddaadha لو تعلمون odoo beeytanii jechu عظيم niin dhumte gus. لقسم kakuudha لو تعلمون odoo beeytanii عظيم sifa qasamuu saniiti kakuun sun guddoo kan taate jechu. Gaari akkasi cinqiqachuurra لقسم عظيم لو تعلمون taqdiima ta'khiira goonetti. Kakuu guddoodhaa bar osoo beeytanii kakuun kiyya kun waan hin fedheenu woon kakadheen kakuun kiyya kakuu guddoodha jee Rabbiin. Waggaa duuba godhaate jechuudha. Ajrii. بمواقع النجوم eega nama ogisiin seentu jechuun kun dhokattu sana. Suniin kakate duuba Rabbiin. وإنه لقسم kakuun kiyya kun kakuu guddaadhaa bar siloo beeytanii. إنه ja Rabbiin. Wanni irra kakate kana kun. إنه qur'aanni kun لقرآن كريم qur'aana colleedha. إنه qur'aanni Muhammad qara'u kuni. إنه أي المتلو عليكم jechu. Inni isinirra qaraamaa ta'e kun jechu. لقرآن كريم qur'aana collee ta'e bar. Qur'aana bareedaa ta'e bar. Qur'aana kabajamaa ta'e bar. في كتاب مكنون sun isin lafa keessan ka. Fuudha amma lafa. Lafarraa ol fuudhaan jee. Kulli kan mushaaf qur'aana akkana harka qabadhaa garaa. Lafarra seelana irra lafan kaayina. Afatarra lafan kaayina. Yoo boraatii fi waan kabajaa qabdu irra keessan malee jechuudha. Ol fuudha akkasitti. Boorsaa gubbaa keessan fa'aa qabu. Lafa kaayuun ammoo kabajaa miti. إنه لقرآن كريم inni qur'aana collee tahee jira. في كتاب مكنون kitaaba sattaramaa ta'e keessatti tahaan. في كتاب مكنون لوح المحفوظ dhoyfamaa ta'e keessatti tahaadha jechuudha. مكنون jechuun sattaramaa kan tahee jechuudha. Dhoyfamaa kan tahee jechuudha. Kan namni fi namni nagarre jechuudha. فلا أقسم niin kakadha بمواقع النجوم seennaa urjiitiin kakadhe. وإنه قرآن لقسم وإنه kakuun kiyya kun لقسم kakuu guddoo bar siloo beeytanii jechuudha. إنه ka isin irra qara'amu kuni kitaabi لقرآن كريم qur'aana collee tahee bar jechuudha. Ka isin irra qara'amu kuni jechuudha إنه ka. إنه ka isin irra qara'amu kuni لقرآن كريم qur'aana collee tahee. في كتاب مكنون kitaaba sattaramaa ta'e keessatti tahan. مكنون jechuun tiifama jechuudha amma. Shayxaana irraa katiifame. إنه لقرآن كريم إنه أي المتلو عليكم ka isin irra qara'amu qur'aana jolle. Kitaaba dhoyfamaa ta'e sattaramaa ta'e keessatti tahaadha. Kitaaba tiifamaa ta'e loohal mahfuuz keessatti tahaadha. لا يمسه dandahee isan tuqatu. لا يمسه dandaheen tuqu jechuudha. إلا المطهرون malaayikoota qulqulluu malee shayxaanni dandaheetuun tuquu jechuudha loohal mahfuuz dhaqqabanii tuquu hin danda'e. لا يمسه isan tuqu loohal mahfuuz sun deebi amma في كتاب مكنون deebi amma damiirri. Irra hedduun irra jumhuurri ulamaa لا يمسه كتاب مكنون deebisan. Kitaaba sattara tiifamaa ta'e loohal mahfuuz. لا يمسه loohal mahfuuz san hin tuqu. Dandaheetu dhaqqabeetuun tuqatu kaa shayxaanni. إلا المطهرون malaayikoota qulqullii tahan malee malaayikoota xaharaa malee jechuudha. وقيل jaame إنه لا يمسه قرآن كريم suni warri deebisees jira. قرآن كريم qur'aana collee kana musaafa kana. Kitaaba musaafaa kanan tuqatu jechuu fassaran. إلا المطهرون warra hadasarraa xaharaa malee jechuudha. Warra janaabtaarraa xaharaa ka ammallee hadasa xiqqaarraa xaharaa warra hadasa guddaa fi xiqqaarraa xaharaa malee hin tuqatu jechuun hin tuqin خبر بمعنى النهي hin tuqin kabajuma isaatiif لا يمسه qur'aana kanan tuqin إلا المطهرون nama wudu'a qabu malee takkaa'u janaabtaarraa ka dhiqate malee namni janaabtaan qabu kan wudu'a hin qabne reefuma achi deemee fincaane takkaahuu hafuura irraa baasee jalaan irraa yaasee as deebi'e hin tuqatinaahi. Jechutti warri fassare ni jira. وعليه الإمام الشافعي رحمه الله تعالى. إمام الشافعي خان الرجل، وري مذهب الشافعي خان الرجل، لما لا يمسه قرآن كريم ديمسو خان ديمي رسا. لا يمسه قرآن كريم كان تقط مصحف خين خان بير جلو اللوح المحفوظ سنتين. لا يمسه مصحف خان تقط إلا المطهرون، warra hadatha lachuurraa xaharaa malee jedha. Kanaafuu namni wuduu hin qabne kitaaba tuquu hin qabuu jedha. Akka madhaba Shaafiitti kas. Ammoo jumhuurri hedduun ulamaa akkam jedha? Laa yamassuhuun loohal mahfuuz hin tuqin, hin tuqatu jechuudha. Laa yamassuhu ad-damiiru yacuudu ilaa aqrabi madkuurin jedhe. Damiirri waan dubbatamerraa tarraa as aantu deebifamuu turra oolaadha. Wanni itti asaanu mee maali? Amma dubbii kana laa yamassuhu kana wanni asaanu maali? في كتاب مكنون نتيانا، في كتاب مكنون نتيانا. لا يمسه كنوس وانمتي أسانو خنا ديبفنا جا. لا يمسه كتاب مكنون سندكبيتو دنديتو تقاتو إلا المطهرون، ملائكوتا ملي. ملائكوني هو نتقات نسان، شيطاني اتندياتو يجولا. akkana fassarraa jaan jumhuurrini kanaa irra nu wayya. Yogguu uduunni nurraa cabe hunda wudu'achuun sun irra ulfaata. Amriin lama hogguu walitti dhufte nabiin tanumarra laaftuu qabate jeebar. Waan dilii hin ta'iniini. Dilii yoo taate immoo irraa fagaataa jee. Wanni takka hogguu khilaafni keessa dhufte akka lachuu naman dileessu. Eega khilaafni keessa dhufe, fassaariin akkanattis fassaari kanattis fassaari jaanii keessa khilaafni dhufe, akka lachuu naman dileessu. Gaari laa yamassuhu lawhal mahfuuz hin tuqu illa almutahharuuna, malaayikaa qulqullii malee. Malaayikaanu ni tuytu, wayii sirraa barreessiti bar kitaaba biraa. Lawhal mahfuuzuma sun keessaa Qur'aana ni katabdi malaayikaan. Qur'aana keenya kana kunuu ichumarraa katabamee dhufe. Een katabe? Malaayikaa dura katabe. Katabanii kam godhan? Samii duniyaa keessa gabbuusan. Beytul Izza samii duniyaa kana keessa gabbuusan. Gaafam? Leeylatul Qadrii keessa. Leeylatul Qadrii gaafami? Leeylatul Qadrii amata Nabi Muhammad keessa ergamuu deemu, amata Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam ergamuu deemu san malaayikoonni loohal mahfuuz irraa katabanii Qur'aanuma kana gabbuusan samii duniyaa keessatti. Innaa anzalnaahu fi laylatil qadri jeen. Halkan kabajaa qabu keessa gabbuufne bakka takkatti hin jenne. Eeka gabbuusan sun kami? Mushafa Qur'aanaa gabbuusan, eeka loohal mahfuuz irraa barreeffame, kan Rabbiin dubbate Qur'aana isaa keessatti. في صحف مكرمة، في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة خنجيسا كيس الدبت. في صحف، صحف خيس التالة. قرسي قرآن خنا صحف خيس جلد. صحف جون كتاب، مكرمة خبجمت، مرفوعة والفرمت، مطهرة قل كل بأيدي سفرة harka malaayikaatiin barreeffamtu wataate. مكتوبة بأيدي سفرة، harka malaayikaatiin tabarreeffamte, loohal mahfuuz irraa barreeffamtee samii duniyaa keessatti fidamte san jedhe. Akkana jeen Rabbiin dubbate. Malaayikaan eegasuu loohal mahfuuz tuquu ni dandeessi, keessaanii ni barreessiti jechuudha. Sheeyxaanni tuqatuu jechuma. Akkana fassaruu turra nuuf oolaadha, kanaa turra nutti bareeda. Hayyee, kaan irra bareeda ka jeessu hin tuqan, kanaarra na bareeda jeessu hin tuqan. Lachuu naman dileessu, kilachuu fassarudha. Laa yamassuhu danda'een tuqu illa almutahharuuna malee. Kana hoo jennaan, Quraana kana warra xaharaa malee ni tuqa? Kaafirrin tuqu? Mu'minni xaharuma jennaan. Subhaanallah, inna almu'mina laa yanjisu jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Mu'minni najifamuu jee. Mu'minni najifamu jee. Mu'minni nama yoo tuqateen dilaahu akkana jedhan irra hedduun ulamaa. Ulamaan hedduun akkana jedhanii yoo wudu'atan irra caalamu jennaan. Wudu'attanii masgida yoo dhuftan irra caalamu. Wudu'attaniituma masgida yoo dhuftanii Quraana qabattanii itti qaraatan irra oola. Wudu'a dhabaasuma waan dilaawan jechuudha. Wudu'ataniituma kabajuma isaati wudu'attanii yoo dhuftan irra gaarii. Kam irra filattan? Wudu'achuu irra filattan. Wudu'achuu dhabuu ka dilitti hin lakkoofne. Ati ka wudu'a malee tuyxee diloo itti kan hin jenne. Akkasii gaarii. Tanziilun Qur'aanni kun buufamaadha. Min Rabbil Aalamiina Rabbal Aalamiina irraa buufame. Afa bihaadhal hadiisi antum mudhinuun. Afa bihaadhal hadiisi isa Qur'aana kana antum isin mudhinuuna jee. Kijibsiiftanii, takkaa'u hanjamaatti gootanii, takkaa'u laaffifattanii jechuudha. Afa bihaadhal hadiisi hadiisa kana antum mudhinuuna jaa Rabbiin. Isin kijibsiiftanii takkaahuu xiqqeeyfattanii jechu. Sa Qur'aana kana xiqqeeyfattanii jechu. Qur'aana xiqqeeyfachuun kufrummaa beekame. Sa Qur'aana kana isin xiqqeeyfattanii وتجعلون نقوتني رزقي كيسن أنكم تكذبون خني خجبسيفتن قوتني رزقي كيسن خني خجبسيفتن قوتني لهنا كيسن وتجعلون نقوتني رزقكم لهنا كيسن أنكم تكذبون خن خجبسيفتن قوتني لهنا كيسن سنو قرآن خن خنتي Dhihana keessan ta Qur'aanaa, rizqii teessan ta Qur'aanaa, dhihana keessan kana kijibsiiftanii yaa kuffaarota Makkaa jee. Rizqii isaaniiti kaa Rabbiin rizqii Qur'aanni kunuu bar rizqii Rabbiiti. Kannaa Rabbiin nuu kanne jechuudha. Dhihana keenya. Ruuheen maaliin jiraatti? Qur'aana kanaa ni jiraatti. Dhihana ruuheeti. Dhihanni qaamaa lafarraa baha biddeenaa bishingaa fi boqqolloo qamadii xaafii. Dhihanni qaamaa immoo samii gad dhufa Qur'aana kanaa jechuudha. Tanaafi rizqii teessan jeen. Dhihana keessan, dhihana ruuhee teessanii kana isin kijibsiiftanii jechuun ni jira. Takkaa'uu rizqii teessan jechuun rooba keessan jechuuttis fassarame. Wataj'aluuna rizqakum rooba keessan ni gootanii. Annakum tukadhibuuna kan kijibsiiftan gootanii. Biqawlikum jechuu keessanii muxirnaa binoo'i kadaa wa kadaa jettanii. Urjii kanaa fi kanaatiin ni roobsifamne jettaniiti isin kijibsiiftanii ja'a bar. Urjii kanaa kanaatiin ni roobsifamne jettanii kijibsiiftanii jechuu bar. Gaaf tokko nabiin akka jee sallallahu alaihi wasallam qaala Allahu ta'aalaa je rabbiin ni je'e je nabiitu rabbitti ichi hirkisemma. Qaala Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallama Nabiin je'e, Qaala Allaahu ta'aalaa Rabbiin ol ta'e ni je'e, Asbaha min ibaadii mu'minun bii wa kaafirun bii jee je'e. Idhaa usnida al-hadiithu ila Allaahi azza wa jalla, hadiisni hogguu gama Rabbii hirkifame maal jennaan? Hadiisni tokko hogguu gama Rabbii hirkifame yusammaa qudusiyyaa, qudusiyyii jedhama. Hadiisa al-Qudsii jedhaniin kaa. Hadiisun Qudsiyyun ka jedhaniin ka akkasiiti. Qaala Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam, Qaala Allaahu ta'aalaa, jee gu Nabiin akkasiin Rabbitti ichi hirkise, ka Qur'aana hin ta'in ka. Qaala Allaahu ta'aalaa jee Qur'aana kan hin qara'in. Qaala Allaahu ta'aalaa, Asbaha min ibaadii mu'minun bii wa kaafirun jee hadiisa qara'eemi. Gaafa Nabiin akkasi hadiisa tokko gama Rabbii hirkise. إذا أسند الحديث إلى الله تعالى فهو يسمى حديث قدسي نياما حديث قدسي يعني حديث القدسي جاء لقدسيته وطهارته قل كل نواقب طهارة وان طهارة ما تهي قل كل ربي ربي الرادف ربي قال سنيف قدسي يعني قل كل يجي وإذا أسند الحديث إلى النبي صلى الله عليه وسلم يسمى مرفوعا أبو قال نبي الكلام قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يكون نبينا وديسمو يسمى مرفوعا مرفوع جنين إيه وان كما نبي والفودة ميفجج وإذا أسند الحديث إلى الصحابي حديث غير صحابات يقول كفمه عمر كان أبا بكر جيجان يسمى موقوفا Liwuquufihi ala sahaaba, sahaabaa irra waan dhaabbateef mawquufa jedhaniini jedhe. Faayidaadha qabadhaa. Wataj'aluuna rizqakum rooba keessan ni gootanii annakum tukadhibuun kan kijibsiiftan gootanii. Akkasin nabiin jee jee qaala Allahu ta'aalaa Rabbiin jee asbaha min ibaadii mu'minun bii wa kaafirun gabroota kiyyarraa bariisifate Kan natti amanee fi kan na kafreehu bariisifate jedhe. Gariin natti amanee gariin na kafreef bariisifate. Ammaa man qaal namni jee muxirnaa bifadlillaahi wa rahmatihi arjummaa fi rahmata Rabbiitiin ni roobsifamne ka jee fadhaalika mu'minun bii wa kaafirun bil kawkabi sun natti amane urjii kafree. Wa ammaa man qaala ammoo namni jee muxirnaa binawi kadaa wa kadaa urjii kanaa fi kanaatiin ni roobsifamne ka jee فذلك كافر بي مؤمن بالكوكب sun na kafre urjitti amane Rabbiin isaa urjuma isaati jeje. Bani Aadam kuni odoo amata 10 roobni cite ama 10 roobni odoo cite. Ee akkatti urjiin namaan roobsifamne, akkatti urjiin namaan roobneen isinii hima. Amata 10 yoo roobni cite, amata 10 booda roobni yoo roobe, warri kafruu fedhu sun garuma urjii irkisa jedhe. Urjii kanaatiif bahee tanaaf nu roobee, urjii suntu bahee urjii suniin roobee tanuma ja'an jedhe. Urjiin tun amma duraa bahu jirti maa isin hin roobin jennaan kaa. Ama 10 ejja roobni kun turee yookaan ama 7 ejja. Ee amatuu urjiin sun numa baate. Urjiin sun maa isin hin roobinii urjiin amata dabree ni dadhabdee urjuma har'aa tanaatu dandehee jennaan. Eega urjiin urjuma. Maaliif roobuu dadhabde immoo duratti hoo? Tanaafuu ni kijibdanii dubbii teessan dhiisaa. Rooba kan namaa kannu Allah. Kan rooba namarraa qabuu danda'us Allah jechuudha. Dubbii gadi hin laalle isaanuu silaa gad laalanii ni gorfamanii. Urjiin tun ammatuu numa jirti. Ta amata dabree hoo maal roobin? Akkas. Wataj'aluuna rizqakum rooba keessan ni gootanii sa isin annakum tukazzibuuna kan kijibsiiftan gootanii jee sa isin rooba keessani urjitti irkiftanii kijibsiiftanii jee gaari takkaa'u qur'aana kana rizqii teessan katee kana kijibsiiftanii jechuutti fassarre bareeda kilachuu qabadha. Falawlaa idaa balagatil hulquuma jee rabbiin amma. فلولا إذا بلغت الحلقوم. وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. أكس. فلولا إذا بلغت الحلقومة maaliif yoggaa lubbuun kokkee geeyse, maaliif isa yoggu lubbuun kokkee geeyse. Falawla fahallaa jechu sa maaliif إذا بلغت الحلقومة yoggaa lubbuun kokkee geeyse. وأنتم ليس حينئذ yoggaa sun تنظرون haala laaltanii gartanii yoggu lubbuun kokkee geeyse san. Akkuma namichi du'uu deemu sana haala laaltanii gartanii. ونحن أقرب إليه haala nuti gama isaa dhihoo taaneen منكم isinirra haalatti dhihaannuun ولكن لا تبصرون isintu nun garre malee, isintu nun garre malee haala nuti gara isaa dhihoo taaneen. فلولا إن كنتم غير مدينين فلولا sa maaliif إن كنتم yoo taatan غير مدينين khani galatan galfamne yoo taatan, khani kaafamtanii akhiratti galatan galfamne yoo taatan, ترجعونها maa deebisuu dhabdarree jee rabbi. ترجعونها kana jawaabni لولا ترجعونها maa deebisuu dhabdan إن كنتم صادقين yoo dhugaa dubbattan taate maaliif deebisuu dhabdanii maa ruweetti gadi hin dhorkinaahi. ترجعونها maa deebisuu dhabdan إن كنتم صادقين yoo dhugaa dubbattan taate. Rabbiin hin jiruu keessatti takkaa hoo akhiraan kaafamnuu keessatti eega duune wanni nu kaasu hin jirtu jechuu keessatti yoo dhugaa dubbattan haa qaallicha yoo fi kan akkasii kuduraa fi qabaattan taate eega duutanii akkasuma kanaafuu dandeessan yoo taate eegaa kun isinumaatu kuduraa harkaa qaba kaayi eega kuduraa harkaa qabaattan maa itti gadi hin dhorkina qaallicha duu jiru san ruuhee maa itti gadi hin dhorkina yoo kuduraa qabaattan jeeni. Eega duune rabbiin nu kaasuu hin danda'u eega keettan taate isin kaasuu eega ka dadhabee isinummaan du'atti hafuu sun ka dandeessanii kuduraatti qabaattan taate kuduraa du'atti hafuu dandeessan suniin maa du'a ofirraa achi hin deebifne ree kas taatu jiinii ja'a bar. Eegaa ni dandeenye. Eega soo kan nama ajjeesu jiru kun isinii rabbii guddaa. Akkuma inni ajjeessa kana kaasuu ta'a haajiin jechuu bar. فلولا إذا بلغت الحلقومة maaliif yoggu lubbuun kokkee geeyse وأنتم عليسن حينئذ yogguusun تنظرون laaltanii gartanii haala nuti gara isaa dhihoo taaneen isinirra isintu nun garre malee, isintu nun garre malee haalaan hangama isaa dhihoo taheen harkaa tiyyaan beekomsa kiyyaan dhagayaa kiyyaan dandeeytii tiyyaan haalaan gurbadhe haa taate isintu nan garre malee. فلولا إن كنتم غير مدينين maaliif yookaan eega duutanii galatan galfamne taate galatan galfamnuu yoo kajattan taate ترجعونها maa lubbuu sun deebisuu dhabdarre maatti gad hin dhorkinaare إن كنتم صادقين eega duuneen kaafamnuu yoo dhugaa taate maa ruuhee sun itti gad hin dhorkinaareehi. Akkaan isin ajjeesettiin isin kaasa jee ani nu kaasuu hin dandahu eega ka jettan taate, haya du'a suniin nu ijjeesuu hin dandeessu jettanii maa irraa nan dhoorkina, maa lubbuu namicha gadi hin dhoorkinaa ree jechu. Waa takka harkaa hin qabdanii adaba godhaa jechuu bar. Haya maal irraa kijibsiiftan mee maal tartaniimi jechuu bar. Gaari. Fa'ammaa jiime. فأما إن كان من المقربين. فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم. أكس gaarii. فأما إن كان ammoo yoo ta'e namichi du'u sun yaa Rabbi. فأما إن كان ammoo yoo ta'e qaallichi sakaraate sun, namtichi sakaraate sun yoo ta'e, من المقربين warra Rabbi dheeffamurraa yoo ta'e, muqarrabtoota yoo ta'e, warra gama Rabbii dhihaatu yoo ta'e, saabiqoota sun. والسابقون السابقون أولئك المقربون kan Rabbiin jeesan. والسابقون warri gama khayrii daddafu duniyatti. السابقون هم السابقون إلى الجنة warra jannata namuu dura seenuu kajoos. والسابقون warri gara masgidaa subiin ganamee quraana qara'u, warri namuu dura majliisa dhaqu jechuudha. والسابقون warri qaraatiif namuu dura majliisa dhaqu, qophaawee majliisaa taawee ka'ee. والسابقون إلى الجنة كما جنتات warra dabru jechuudha. والسابقون warri gama khayrii hunda, khayruma hundattuu warri daddafu jechuudha. Sadaqa, qaraati, soomman, salaata, ibaada, du'aa, zikri, warri gama khayrii daddafu هم السابقون إلى الجنة أولئك المقربون إسان warri Rabbi dhihaatu lan. فأما إن كان من المقربين warra saabiqoota sun yoo ta'e, harka sadii dubbannee mire jalqaba suuraa tanaa keessatti? Harka sadii dubbanne. Harki sadeenoo saabiqoota takka, أصحاب اليمين lama, أصحاب الشمال sadeen sun dubbanne. Sadeen sun ammaas dubbachuu deema asitti illee awwalaa fi aakhira wal qunnamsiisuuf jecha, awwala bismillaatii fi aakhira bismillaa wal qunnamsiisuuf jecha. Quraanni munaasaba walii qaba, tanaasula walii qaba, wal argaa jira jechuudha bara. Waan wal quban qabne takkaa miti, tan firrumaa gaffaa keessa kan facaate takkaa miti jechuudha, tartiiba qaba. Ajaa'iba! Namichi du'uu deemu sun yoo ta'e, من المقربين warra Rabbi dhihaaturraa yoo ta'e, فروح gammachuu jiraafi, فروح diggisii jiraafi, فروح gammachuu jiraafi, وريحان dhihana gaarii ta'ee jiraafi, وريحان rizqii bal'oo jiraafi, rizqii babal'oo jiraafi, وجنة نعيم jannata qananiitii jiraafi. فأما إن كان yoo ta'e namichi du'uu deemu san من المقربين muqarrabtoota warra Rabbi dhihaaturraa saabiqoota yoo ta'e, فروح jechuun istiraahaa jiraafi, gammachuu takka qaba. Gudu'aa deemu san ni gammada, gariin nu kaflaahu, aboo dubbiin numa tolte jaa, awoo haajaan numa taate immoo jedha. Biyya teenya bara sakaraata jira, oduma jahuuti, oduma jahuu kan sun lubbuun keessaa ba'uu deemtu jee qisqis jee, awoo haajaan numa taate immoo, awoo haajaan numa taate akkuma jee keessaa qaba kotte keessaa qaba. Ajaa'iba! Silkii keessa haasa'e wanni keessaa moo lafa achi jira? Aboo waanuma qara'u jiru tanarra qalbii godhaan jiru. فروح jechuun gammachuu jiraafi. Nuti bakka sakaraata keessa jirra, isin isaa silkii bira tuttan. Sakaraata jajjabaa sun. Bakka sakaraataa sanitti namni gariin ni gammadee jira Rabbiin. Bakka jabdu sun jirra nuti. Dhayxe mana asumaatti galte akkatti jiranii. Duuba horii. فروح وريحان jechuun jira. فروح namichi sakaraanitti dhufe sun yoonii fi saabiqoota ta'e, فروح istiraahaa takkaa jiraaf, raahaa takka argate. Oguu sakaraataa sun. Raahaa takka harkatee, qabbana takka harkatee, gaaddisa takka harkatee gagammade jechuudha. Fara'uhum gammachuun jiraafi, raahaan jiraafi. Warayhaanun dhihana gaarii, dhihana babal'aa, rizqii babal'oo, jannata bal'aa saniin jiraaf jechuudha. San garsiisan. Laal bootaa ta'e jedhanii. Dhihana bal'aa ta'ee jiraafi. Warayhaanun kan amma rizqii haa goonu. Warayhaanun jechuun rizqii gaarii taatee jiraafi. Dhihana gaarii ta'ee jiraafi. Dhihana bal'aa jechuudha. Wajannatu na'iimin jannata qananiitii jiraafi. Ni gammada duuba. Namtichi gizee sun du'arra waan irra jaalatu hin qabu. Gara duniyaa si as deebifna yoo jedhan ish jedhan fedhu. Akkanumatti itti cuute kaa gara bal'oo sunii yogguu jedhaniin dafaan an deemaa kaayee bakka sun dhaynaa sabuma jedhan. Namichi gizee sun qunnama Rabbii jaalate, Rabbilleen qunnama isaa ni jaalata. Man ahabba liqaa'a Allaahi ahabba Allaahu liqaa'ahu akkasi jedha. Nama qunnama Rabbii jaalate, Rabbiinis qunnamuu isaa ni jaalata. Qunnamtiin ta gizee suniiti jaalalti. Jaalalti jabduun ta gizee saniiti. Waman kariha liqaa'a Allaahi nama qunnama Rabbii jibbe gizee sakaraataa sun kariha Allaahu liqaa'ahu qunnama isaa Rabbilleen ni jibba. Kanuma jibbuu fuudhee kutan. Wajjina warra Rabbi jaalate Rabbi naa godhe. Faroohun raahaa jiraafi warayhaanun dhihana gaarii jiraafi wajannatu naciim jannata qananiitii jiraafi wa ammaa in kaana ammoo yoo tahe min ashaabil yamiin ashaabul yamiin uma yoo ta'e saabiqootaan gahe ashaabul yamiin jechuun ummatuma noormaalii kaan Warra salaateenis soommaneetuma zakkaas kannee islaaminnuma qabu, ka ammoo islaaminnaa tana fuulduratti hin deemne, noormaaluma hawaasa bal'aa kana shiifii bal'aa jedhaniin. Wa ammaa in kaana min ashaabil yamiini, ashaabul yamiin yoo ta'e, warra mazgaba mirgaan fudhatu yoo ta'e jechuudha. Darajaa saabiqootaarraa isaantu irraa jala. Saabiqootaan sadarkaa tokkoffaarra jira lafa. Saabiqoonni warra masgiida ganamuu nama dura dhaqa qara quraana. Ganama jimmataa namuu dura dhaqa masgiida isaan namuu dura jira lama. Zabii malee nam tokko kan masgiida dura dhaqe hin jiru. Zabiin ammoo achi bulaa mire. Ka ulaa dhadha'ee masgiida boobane ka jii zabiin ulaa irraa banee dura seenu. Namuma tokko kan guyyaa jimmataa hunda saabiqa uma jedhaniin sun. Namni kheyrii hundatti gadi jarjarraan saabiqa jedhaniin. Haaya, wa ammaan kaana min asaabil yamiin inoo warruma sa'a 5:06 dhufee masgiida guutu kana godhe kaa. Normal jechuun hawaasuma kaa bal'aa kana kaa. Wa ammaa in kaana yoo ta'e min asaabil yamiini asaabul yamiin irraa yoo ta'e warra masgaba mirgaan fudhatu irraa yoo ta'e fasalaamun lakaatu jaamaani fayuqaalu lahu isaan jaama. Salaamun laka nagayaan sii tahee jaamaanii min ashaabil yamiini haala warra mirgaarraa taateen nagayni Rabbii sirratti haa jiraatu ja'amaanii jechuu yuqaalu lahu fasalaamun laka min ashaabil yamiinitu jaaman fasalaamun laka nagaya harkadhu azaabarraa warra mirgaarraa haala taateenii. Akkastu isaan jaama. Takkaahuu fasalaamun laka yaa Muhammadoo salaamtaan sii ta'e min ashaabil yamiin warra mirgaarraa salaamtaan sii jiraa barii isaan warra sirra salaammatu suni jechuu ni taha. Wa ammaa in kaana ammoo yoo ta'e namichi du'uu deemu san min almukadhibiina laal sadarkaa sadaffaa seenne amma. Tokkoffaan saabiqoota lammaffaan ashaabul yamiini sadaffaan hoo? وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة أصحاب المشأمة سنة ونصدفات وأما إن كان من المكذبين أما أصحاب المشأمة يته ور ربي رسول خجب سيسن رايته الضالين ور جلة رايته فنزل فرنسن كان جرافي Fanuzulun farinsinkaa jiraafi, qubsumaa diggisii jiraafi, min hamiimin danfa bishaanii irraa ka taatee jiraafi, wa tasliyatu jahiim jahannam seenuu jiraafi, najjina najaa irraa nu haa baasu. Wa ammaa in kaana ammoo yoo ta'e namichi min almukadhibiina warra Rabbii rasuul kijibsiise irraa yoo ta'e, addaalliina warra jallate irraa yoo ta'e, Fanuzulun min hamiim Fanuzulun qubsumaa diggisii jiraafi, farinsinkaa jiraafi, min hamiimin danfa bishaanii irraa kan tahe jechu. Wanni isaan keeysummeeysan jahannamuma jechu bar. Warri jannataa biffeen wanni isaaniin keeysummeeysan midhaan jannataati. Biffee, biffee isaanii qopheeysan. Biffeen ammoo warra azaabaa ibidduma jahannami jee Rabbiin. Farinsinkaa jechuudha biffee jechuun. Wanni namaa qoqopheessan, wanni namaan keessummeessan jechee. Kaan yogguu ol seene nyaatamee maal feete nyaataa dura guutu. Kaan yogguu ol seene fanuzulun min hamiim qoricha isaa qotan jechuu bara. Fanuzulun min hamiim qubsumaa jiraa fi danfa bishaanii irraa kan tahe mana hidhaa kaa orma si orihee kabalaan si kakkaban. Hidha yogguu si ol darban bar dura. Hidhaa mana hidhaa si ol darbinaan ni xiqqeeffamtaa bar dura si xiqqeessani. Fidi shaamaa, fidi shaamaa, kanni shaamaa jedhaniituma kan waan shaamaan sun ta'e wal hin beeku. Fidi shaamaa, fidi shaamaa, kun si kakkabalee fidi shaamaa, fidi shaamaa, fidi shaamaa si jedhan. Si rifachiisanii bar. Rifatta xiqqeenyaa jira mana hidhaatu. Maalayyaa jahannami. Fanuzulun min hamiim farinsinkaa fidi shaamaan achi keessa. Fanuzulun min hamiim danfa bishaanii qaloo burrusha sibiilaatiin. Qixaaxa addaatii jira. Fanuzulun min hamiim danfa bishaanirraa farinsinkaan jirtiif jechuudha. Shaamaa beektani? Fidi shaamaa hin beektani? Rabbi isin hin barsiisinu. Achi Rabbi isin hin geessin jechuu kiyyaa. Nama achi dhaqee barata nama jedhu hin beeku. Takkaan agarree miti? Maal dhageessee takkaan agarree? Hidhamtee takkaan agarree? Nama hidhamee argee beeka haa shaamaa. Fidi shaama, fidi shaama, fidi shaama. Booyee kanaan nurraa eegaa achii fiigaa achii jette. Gaa, gaa, situma. Hoodhanii kanaan dhadhii isaa maali, maali, maali jettan jette. Qarshii 100 isin jedhe. Waan shaamaa ittiin bitatanii achi qabsiisan, mana hidhaatti qabsiisan. Haariyaa Hussein kanarraa guuran isaanis. Amxaa shaama. Illaa leebaa illaa isa qabalan jajjabaa hundaa jira. Hidhamtoota mana asirraa fudhatu. Amma faa qaalaa hundaaf dubaa shaamaan sun waa hundaa qaalaa. Benziilillee ni qaalaa, benziila qaalaa miti. Shaamaan sunillee ni qaalaa miti jedhetti. 500 jaasirraa fuudhuun ala. Ajjabaa. Hamtuu bar. Xiqqeenya qabdi. Najjinaadha. Hidhaa addunyaa akhiraa Rabbi nurraa haa qabu. Hidhaa addunyaa akhiraa nurraa haa qabu. Fanuzulun farinsikkaa jiraan min hamiimin danfa bishaan irraa kataate. Watasliyatu jahiim jahannam seenuu jiraafi. Inna haadhaa qur'aanni kuni. Lahuwa inni haqqul yaqiin dhugaa dhugaa ta'e jechuudha. Lahuwa haqqul yaqiin dhugaa akkaan dhugaati dhugaa shakkii hin qabnee bar jechuudha. Lahuwa inni haqqul yaqiini haqqul yaqiini dhugaa akkaan dhugaati ka shakkii hin qabne ka shakkii hin qabne mawsuufa gara sifaa irkisuu jedhanii. Mawsuufa gara sifaa irkisuma garuma sifa isaa irkisee. Lahuwa haqqul yaqiin dhugaa akkaan dhugaati quraanni sun jechuudha. Fasabbih qulqulleessi bismi rabbika alcaziim sifa rabbii keetii guddaa kate. Fasabbih qulqulleessi bismi rabbika alcaziim maqaa rabbii keetii guddaa katee qulqulleessi. Bismi rabbika maqaa rabbii keetii alcaziimi maqaan rabbii sunuu guddaa kan ta'e jechuudha. Namaan hin yaamamu, namaan hin wassafamu, namaan hin dubbatamu. Maqaa Rabbii qulqulleeysi namaan yaamurra. Takkaahuu zaata Rabbii keetii qulqulleeysi waan isaan hin malle hundarra, shirkiirraa, shariikarraa qulqulleeysi jechuu bar. Fasabbih bismi rabbikal aziim jechuun gaafa buute ij'aluuhaa fi rukuu'ikum jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ij'aluuhaa isii tana godhaa rukuu'a keeysan keeysatti. Subhaana Rabbiyal Aziim jaa jechuun rukuu keessatti. Allahu Akbar jilba qabatte. Subhaana Rabbiyal Aziim. Ammi sun waajibi. Wabihamdii itti ida'uun sunnaadha. Subhaana Rabbiyal Aziim. Taraa takka jechuun waajibi. Lamatti deebi'uun sunnaadha. Wabihamdii itti guutuulleen sunnaadha. Subhaana Rabbiyal Aziim. Sami'a Allahu liman hamidah ni taha. Subhaana Rabbiyal Aziim, Subhaana Rabbiyal Aziim, Subhaana Rabbiyal Aziim taraa sadii jettee Sami'a Allahu liman hamidah yoo jette irra gaarii. Sadii jechuu qaba tara sadii. Ija'aluhaa fi rukuu'ikum rukuu'a keessan keessa qara'aahi. ولما نزل قبل قوله تعالى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى جتشون قافبوته اجعلوها في سجودكم جنبي Tana sujuuda keessan keessa godhaahi. Sujuuda keessatti adda Rabbi Allahu Akbar jaa. Subhaana Rabbiyal A'laa jaa. Subhaana Rabbiyal A'laa, Subhaana Rabbiyal A'laa. Taraa sadii jechuun gaarii. Taraa takka jechuun waajibaata, sadii guutuun sunna. Subhaana rabbiyal a'laan waajibaata, wa bihamdihi itti ida'uun sunnaadha jechuudha. Subhaana rabbiyal a'laa wa bihamdihi, subhaana rabbiyal a'laa wa bihamdihi jechuun sunnaadha. Subhaana rabbiyal a'laa hammi jedhan sun ammoo waajiba, dhiisuun ta'u kaa salaata. Irraan fi yoo dhiifte sujuudu sahwiin qophaa'a. Irraan fi malee yoo dhiifte beekaa salaata bada. Tanaafuu subhaana rabbiyal a'laa sujuuda keessa ja'a. Yoo feetee subhaanaka Allahumma rabbanaa wa bihamdika astaghfiruka wa atuubu ilayka tan nabiin jeesan saniis bakka irraa buuti, walirraa bakka buuti malameen. Subhaana rabbiyal a'laa, subhaanaka Allahumma rabbanaa wa bihamdika Allahumma ighfir li, lameen walirraa bakka buuti. Allahu akbar bakka sujuudi, subhaana rabbiyal a'laa, Allahu akbar, rabbi ighfir li, ammas waajibni sunis rabbi ighfir li, Allahu akbar, sujuuda lammeessaa deebite, rabbi ighfir li, amma itti sun xumaaninaan teessisa, yaa rabbi na araarami, waajibaanni amma sun rabbi ighfir li warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini waafini wa'afwanni jettee oofuun sunnuma jennaan. Waajibnis rabbi ighfir li, Allahu akbar, sujuud, subhaana rabbiyal a'laa, Allahu akbar, ol kaatummas akkasi. Fasabbih bismi rabbikal aziim, zaata rabbii kee ka guddaa ka ta'e san zaata isaa sun qulqulleessi, waan isaan hin malle hundarraa, shirkii, sharrii hunda, shirkii fi wasaka hundarraa, ilmoo qabaaturraa, jaartii qaba jechuurraa qulqulleessi jedhe. Subhaanallahi wa bihamdihi jenne bo subhaana rabbiyal a'laa jaa, subhaana rabbiyal a'laa hogguu qulqulleessaa jee bara guusuma qulqulleessan. Subhaana rabbiyal a'laa, rabbiin keenya qulqullaa'e. Warra quraana dalagu rabbi nu haa godhu, warra quraana jala deemu rabbi nu haa godhu, warra quraanaan milkaa'u rabbi nu haa godhu, warra baree barsiisu rabbi isin haa godhu, warra keenya ba'u rabbi darasaa keenya baatu rabbi isin haa godhu, warra keenya ba'u rabbi isin haa godhu, fillee rabbi haa ida'u, hikmaa rabbi nu haa dabalu. Amiin, amiin. Yeroo isaallee nurraa haa qabu, waan arguu dhaga'uu hin tolle, kan namaa isaa hin tolle rabbi nurraa haa qabu. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun ala al-mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.